Ati gaaffii koo na gaafatan bar. Fakkeenyaaf osoo daawwattoota kee keessaa Eh? daawwattoonni kee hundinuu nu wajjin haasa'uu dirqama qabdaa siin jedhan wajjin ni haasofta. Block godha maal akkasii ati? Maaliif seete ati kan block nama gootu? Ay maaltu si jedhu maaliif seete maali? Maaliif seete siin jedhe? Waa hedduun baradhee kamarraa an duraan nama akkanaa siin seene. Nama akkamiin seete dura? Kanaafuu akka kee kana beekaa rabbiin arsittii guddoo siin godhu. Ilillee inshallah rabbi siin godhina. Ay abdi maal jechuu fedha Hamza maal jechuu fedha? Assalaamu alaikum ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenya egaa kunoo ammas irra deebi'uudhaan walitti chaanee jirraan isin jechuu barbaada daawwattoota keenya gaa arra hoo mee maal qabattee dhufte himaarnaa jechuun keessan hafan qabu gaa beessa xiqqaa tokko irratti argitan wanni isinii qabadhee dhufee piraankii ajaa'ibaa tokko fakkaataa jechuu barbaada piraankichilleen gaa akkuma beessa xiqqaa tokko irratti argatan gaa akkas fakkaataa jechuu barbaadeeti kaamilaadhaan gartee daawwattoota keetiif ilaalcha akkam qabdaa Je'een gartee gaafii jajjabduu yaanii waan hin taane waan isii aarsaa isii gaafadhaa jechuu barbaaddeeti gaa piraankichilleen kana fakkaata daawwattoota keenya gaa walaakin wanniniin odoon gama piraankichaa isin dabarsine dura adda isinii baasuu fedhee piraankichi kun erga hojjetamee turee jira jechuu barbaade walaakin gadi hin dhiifamne irraa walaakin arraan tana yeroon isaa geessee teettuuniin isinii gadhiisuu murteesse akka kiyyaa kun faan gizee takka takka viidiyoo meeqa dalagamte tun naan taane jeetuma hunda dileet bakka jettuu fi formaat bakka jettu sanarra dhaabbataa jechuu barbaadeeti. Walaakin akka tasaa ta'uudhaan viidiyoon tun eega dalagamtee Ramadaana dabre keessa hojjetamtee walaakin immoo as eeydee jirti isiniin jechuu barbaadeti. Piraankichi kun bifa ajaa'ibaatiin hojjetamee akka ajaa'ibaattiin kaamilaa aarsee jechuu barbaadeti daawwattoota keenya. Kanaafuu gaa akka isinitti tolus gaa abdiidhaan qaba gaa piraankicha kana gaa akkumaan isinii hime isii gartee manaa baasuu yaaleetiin namaas si barbaada jechuudhaan isii manaa baasuu yaaleetiin manuma isii keessatti kaameeraa dhooyfadhee erga isiin gad deebite piraankii ajaa'ibaa tokko irra dalagee jechuu barbaadeeti gaa Gaaf san gaa piraankichi seeraan hojjetame. Piraankichi kunilleen akka isinitti tolu abdii guddaadhaan qaba jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya. Amma xumuraatti nu wajjin turaallee gaa afeerraa keenya. Piraankichaa wajjin turtii gaariin isin gaa. Kunuutii gaa irra deebi'uudhaan daawwattoota keenya walitti chaanee jirra akkumaan isiniin jee gaa daawwattoota keenya. Isii bira dhaqee yoo naa milkaa'e isii manaa baasuu ni yaalaan isiniin jee achi boodallee gaa Akkasittiin piraankii irratti dalagaan isin jee isin himeetiin jira daawwattoota keenya. Kanaafuu waa akkumaan isin jee naa milkaa'ee jira. Isii manaa baasuun eeggaan dhufetti nama gubbaa tana si dubbisaa dhaqiitii nama san dubbisii koottuu namni san waan sirraa barbaadu hin beeku mumkin fardiidha dhaqiitii waan inni siin jiru isarraa baradhu hin jeen gaa daawwattoota keenya. Kanaafuu gaa akka isin tolus gaa abdiidhaan qaba daawwattoota keenya gaa. Ani ammaan tana akka isin hin beeknetti manuma isii keessa kaameraa dhokfadheetiin jira gaa tanaafuu. Ammaan tana uffadhe isiin hanqa isiin dhuftu kanneen taa'ee eegu ta'a. Nu wajjin turaa afeerra kiyyaa daawwattoota keenya gaa deebisiitis kan waliin ilaalu ta'a. Akka piraanki kunis na milkaa'u gaa daawwattoota keenya. Abdiin qaba yoo na milkaa'u baates gaa carraadha. Homaa gochuu hin dandeenye. Akka na milkaa'uuf isinillee tanaafuu du'aa godhaa gaa daawwattoota keenya. Hammi ishee isinillee hin dubbatinaa callisaatii taa'aa nu eegaa callisaa. Eenyutu dubbisa naa jetsa? Hin agarre mucaa dhiiraa tokko. Agarre mucaan dhiiraa? Maalittiin beekan ni dubbisaa maa beela naan jedhe. Hin dubbisne. Eessaan dubbisi hin dubbisan hin jedhe fayyaan qabdu na tokkichu hin jiru. Kalaas yookaan anuma dogongora faame. Akka yaani maal jechuun dogongora faame? Ijoolleen irraa hojii dalaguuf baallama qabnu hin dhufne. Ni dhufa. Ni dhufa mucoon ni jirteera. Namni tokko amma nama tokko si barbaachisa. Nama dhiira nama jennee qabdu barbaachisa. Laa ijoolleen taan isin dhufti irratti dawwaleetiin jira amma dhuftan kasiin jiru. Mee osoo dalaga ittiin seennee gaafii takka takka si gaafadha. Gaafii takka takka akkamatti si gaafadha atis akkuma si fakkaatu deebii naa kennita. Ni marta. Marti kaan Laa waan maruu miti. Gaafii bara ammaa si gaafata anummaa gaafii takka takka si gaafata ati immoo deebii naa kennita maal koo gaafii ni jiraani. Takkaan kanaa hin jedhe jechuun ni jira. Osoo kan fi viidiyoo maraa jirti kan deebii ol godhan akkanatti. Laa anuma akkanumatti yaada kee baruu barbaade. Yaada kee. Gaafii gaafii dhuunfaa nan gaafatin garuu. Tamam hojii. Gaafii dhuunfaa osoo hin ta'in gaafuma takka takka. Gaafii bareedduu malee kan si gaafanne abdiin qaba. Atillee deebii bareedduu malee kan aan deebisne abdiin qaba. Akkamitti? Tamam. Rabbi nama deebii bareedduu naa deebisu rabbi isaa godha. Amiin jime amiin jigu takka. Amiin hayi. Hayi ati biyya akka isaarra. Amma gaafii si gaafadhu ittiin tara. Hayi jirtee jirtee. Laa saniifuu bar katabadheetiin jira. Hayi. Gaafii barsii qopheesseetiin dhufe gaafiidha. Gaafiin si gaafadhu. Gaafii lallaaftu nu gargaar jajjabdu nu gaafatu. Abshir kanumatti dandeessu. Saniin si gaafadha tanaaf hin yaaddeen. Kasiin oduu amma daawwattoota kee keessaa namni yaani namni muraasni namni 2 3 4 5 hanga nama 10 takka si wajjin yaani Galgaluu yeroo hunda si wajjin haasoo barbaade daawwattoota kee keessa. Galgaluu akkam yaade? Yaani yeroo hunda irra deddeebiidhaan si wajjin haasoo barbaade hojii haasoo ta'a. Gaafiidhaa bara asirratti hin qopheessee si gaafachuu jira. Ati gaafii koo na gaafatamu warra. Fakkeenyaaf osoo daawwattoota kee keessaa daawwattoonni kee hundinuu nu wajjin haasoo dirqama qabdaa siin jedhan wajjin ni haasoo ta'a. Na daawwattoonni kee nama kuma meeqa akkamitti haasoo danda'anii nama dila wajjin. Hayyee. Nama muraasa wajjin inni haasa'u ammaa. Ammaa nama muraasa wajjin haasoo. Hanga dandeessu hojii haasoo hanga kan dhiiste. Hayyee, hayyee. Akkasumatti immaas fakkeenyaaf hayyee namni hangi ati ammaan tana hojii haasoo san, fakkeenyaaf nama muraasa ammaa wajjin haasoo itti himri, hangi ati hojii haasoo san keessaa namni lama yookaan namni sadi nu hojii haasoo dirqama qabdaa osii jedhamu. Namni lama yookaan sadi yaani nama akkam, nama dhiiraa moo nama dhalaa? Haa jennu. Mee fakkeenyaaf dhalaas haa ta'u, dhiiraas haa ta'u. Yaani yoo fi gaafii fardiin irraa hin gaafanne nan gaafanne, akkanumatti galgala ganama nagaa na gaafatan, akkamitti bultee, kee bulte? Yoo akkamitti bultee osoo hin jaan guyyuu bakka kan nu hojii haasee yoo ta'u wajjin haasoo fa'aa sitti siin lololanii waa siin jaan. Hayi, akkas wanni akkasii si jala dirree naannoo dirqama kaayachuu bara akkasii. Haa, hin dandeessu jechuudha. Hayyee, tayyee. Amma deebii sirraa argadheetiin jira afumatti gabaabumatti. Okay, keessaa amma fakkeenyaaf namni dhiiraa tokko nama kaanillee gartee dirqama ittiin qabu jettee kaan daawwattoota kee akka feete goote kaan isarra cucufatte jennu keessaa namni dhiiraa tokko yoo hogguu na hojii haasee jee dirqama si kennu. Dirqama na kennuu danda'u kaa, fakkeenya wanni na taasisu san namni yaani yoo inni fi rakkoo dhuunfaa qabaate yookaan immoo haajaa fardii qabaate malee guyyuu dirqama na hojii haasa'uu qabdaa yoo jedhe duuba maal akkamitti jechuu danda'a? Asuma blockiin godha qaamaa akkasii ati. Blockii. Egaa guyyuu natti haasa'uu qabda dirqama jedhees yoo inni galgaluu ganama anumatti haasa'u taate waan fardii yoo hin taane wanni inni na gaafatu akkanuma natti haasa'uu qabdaa jechuun yoo jirti yoo inni dalagaa qabaane dalagaa qabaane keefitti galgala ganama namni yoo inni fi dirqama hojii haasa'asanii. Ati daawwattoota kee block goota. Keefi blockiin kun nama galgalaa ganama natti haasa'u waanuma agarre natti haasa'uu qabda yaani dirqama natti haasa'uu qabdaa yoo taate akkamittiin dirqama hojii haasa'uu danda'an biratti fetee. Yaani fakkeenyaaf galgalaa ganama wajjin kaasuu yoo taate namni kun nama tokko lama miti, nama taphaati miti. Nama karaa nagayaatiin na dubbisanii dubbisan karaa nagayaatiin dirqama dubbisuu qabdu kan jiru blockiin godha beekamaa taasisa. Block marra jettu. Keefi maal maal ajaa'ibsitti taatee? Maaliif seetati ka block nama gootu? Hayi, maaltu filatee, maaliif seetee maali? Inni aartii nama. Hayi, ati. Maaliif seeteen siin jee kanis maaliif seete? Maaliif see? Jechuun kan blockiin nama godhaa keessatti warra artistoonni gurguddaan akka Shakiiraatii fi akka Kaarlook uummanni gartee addunyaan tun guutuun maquma isaanii beeksisa godhaa ooltu warra block nama goonan jenneera. Ati maal jechuu feete sila? Blockiin nama godhaa jechuun maali? Keefi yaani ati blockiin nama godhaa jechuun maali kan jettee na gaafattu, maaliif ati maaliif seete gisee nanti kana biratti na arrabsu jirta siin galle mee dubbii. Laan seerrabsu. Wallah na arrabsu jirta, maaliif seete ati maaliif see? Hai. Ni loltaa seenaa mana keetiin namaan loltaa. Mana kiyya namaan lolu ta'e dalagaaf dhufnee dura gaafii deebii si gaafa dhala jedhu waan taane mana gaafa durumaa block namni hin godhe, nama hedduu block godhee jiran aslan usaniitu himu dawwalan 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 edit kun natti dhisa, waan tokko dalaguu natti dhisan. Ati maaliif seete kamittiin block nama godha namaan jette? Xiqqishollee sammuun tun siin dalaydu. Blockiin nama godha. Illoon nama akkanaas hin seene ani. Blockiin nama godha. Ati maal jechuu feete sila? Laan nama akkanaas hin seene kaamitu. Nama gaarii. Ati nama akkam na seete sila? Nama akkam fedheeti? Hai, nama gisee hunda na darareeti dalagaa dhiisiiti sanumaa sisisee jechuu feeta? Yaa kiyyaa mul'aa sifaata akkanaa turan beekuudha. Inuma harka tokko tasaa akka nama mataa tokkotti dirqama na haasa'uu qaba, shabakaa keetiin haasa'aa seeta, afaan keetiin haasa'uu si fakkaata. Sitti namni inumaa ni loltolta. Ajaa'iba. Ramataan rabbi si waan hin taane afaan na baase. Hadhaa afaan na baasuu deemta. Wallaa dirqiin dubbii na kadhachuu jirta. Wallaa nama akkana Maaliif seeteen siin jeeti, maaliif seete kamittiin block nama godha? Ati bara jechuun anuu artistoota odoo artistii fa'aa taateeti blockiin nama fixxaa'u akkas jechuun laa, artistoonni gurguddaan warri bebbeekamoo meeqaa jira block nama godhan, ati garuu blockiin nama godhu jettu. Takkittumaan naan jira takkittumatti blockiin godha. Maaliif seete isaati, maaliif seete? Maaliif see siin jedhe? Waa hedduun baradhee kamarraa an duraan nama akkanaas hin seene. Nama akkamii na seete dura? Blockiin godhu xiyyi akkamii godha? Mana keetiin jira, sagalee natti hin fuudhina. Mana keetitti sagalee natti hin fuudhin. Natti ni Sitti iyyuutti hin jiru bara. Laa, mana keetitti. Yoo netti malee sitti iyyuutti illee hin jiru. Duraanis gaafii waan taane waan akkana na gaafatte. Na gaafii deebisi gaafadhatte na raabsu wanna itti. Wallaahi dirqi waan dubbii narraa hamtuu narraa baasuudhaan qoqqotu jirta. Wallaahi. Anu atuu nama akkanaas hin seene akkiyaanii eessa jirta mata meeqa dheeraa kana guutuu irra guutuu takka na gaafa dheeraa kana har'a na gaafattee tuma daawwattoota keetii biloog goota maal yoo biloog goote telefoonni kiyyaa miti. Telefoonni kee ta'uu bar. An artistii illee fiilmis inni artistii illee ta'uuf illee yaadallee hin qabu amma kana booda illee asirra yoo artistii guddoo taate itti lafarra nama fixxee haas qaba. Mirgaan qaba kabbaan barbaadan dubbisan barbaadan hin dubbisu nama hajaa fartii qabu nama kamu warra sheer viidiyoo naa godhi naan jechuun sheeriin godha akka dhiira dhalatti dambeen sheer godhaaf. Garuu ati nama akkanaatii miti hundaafuu si bareerra. Ati na adda tuqxite isa. Laakanii siin jiru ati nama akkanaatii miti amala kee kana sirreeffadhu. Ani duraan nama gaarii seeteen si wajjin waa daddalagu kee iddoo Ati maaltu walitti si fide qoy waa'ee daawwattoota fi keetii maaltu maaltu walitti fide? Blockiin nama godhaa naan Ati daawwattoota irraa bakka buutee na gaafachuu jirta? Durumaanuu gizeen manaa koo maal jeetiin dhufe micoota na gaafii takka takka gaafadheeti yoo gaafii tana keessatti deebii babbareedaa naa kennite akkasitti dalagaallee diraamuma dalagu deemu kanaa wajji dalagaa yookiin tan diraamummaan isii wajji dalaguu narraa hafuu jeetiin duraanuu murteessee jira. Kanaafuu anumarraa hafuu isa wayya wanni inni isii wajji dalagullee garuu ati nama akkanaatii Haa haftuu kaa dhiisi kaa. Hay wayiin dirqii miira jiratti si kufeetiin dalagni malee sin jedha aslaan dalagaa gadhiifne dhiifne zamaani amma itti deebi'uu yaanu maleedha. Kanaafuu ati akkumaan sin jeesanii ati hundaafuu nama badaadha. Bagaa nama badaa ta'e kalaas nama badaadha. Loliin kaa mana kee jirta. Mana kee tu mana kee jira manni kee maal keetii fi kiyya illee dha manni keetii fi kiyya hin jiru nuti maatii mana takkaati miti manni keetii manni kiyya inni kan sillee hin jiru bakka fedhatti illee loluu mirgaan qaba. Loliin loliin. Ati akka nama badduu taate sarara raffeef. Saati na hadda tu dhufte ati nama badduu taate qarraa si erga irraa maal ta'e daawwattoota bakka buusi buufatanii si ergatan moo nama biloo godheetu tu maaliif isin biloo nama gooti si hin deemu. Ati nama badaadha. Rabbi nama akka keetii nan godhin amma. Amma isa rabbi wayifuu atis tanaafuu akka kee kana beekaa rabbi narsistii guddoo sin godhin. Waliillee inshallah rabbi sin godhina. Haa abdi maal jechuu fedha Hamza maal jechuu fedha? Kanas galatoomeeti ati nama nama gaarii. Galatoomi ati illee arraba keetiif. Galatoomi galatoomi arraba keetiif. Duraanuu asla nama ammaati irraa maal feetaa jennaan garuu. An dalagaa nama nama firaatu hojii dalagaan fedhu nama akka nama bulookiin nama godha. Dalagaa nama akka hojii hojii. Hin dalagin gaa isaan hojii dalagedha si seeratti kufutti hin jiru. Dhiisi gaa kalaas. Galatoomeeti. Ay ramadaan rabbiti. Dubbii mana kadhachuu dhufte gaa duraanuu waa diraamaa dalaguuf osoo hin taane anumarra hamtuu baasuuf dhufte dirqima. Ati nama badaadha hundaafuu akkasitti beeku. Kalaas nama badaadha kalaas maaltu maal ta'e duuba. Ati nama badaadha ati nama nagaa ati ati maaliidha. Duraanuu namni keenya gisee namni wanta jedhu asuma haga namni hamtuu tokko dubbatee jira. Wayiin mana kee kanatti gadi fudhadheetiin deema. Fudhadhu deem. Way. Karaa nagaa karaa carqee rabbi siif haa godhu duuti lubbuu si haa godhu rabbi karaa. Tayyee bayyee. Mee as laali. Jalatti kufanis nama kabajanis namni na kabajira. Callistee lolaan oliiniiti annaan hin loliiniiti Amma callistee. si lolutti jiru bar kalaas fixannee beekati. Na laalime Maa sirra laal duruu si beeka Hamzaa ta'u. Way maa sirra laal. Fuuluma kiyya kana laale. Maaliif beekte yoo fuula kiyya waggaa laalte gammaddi illee. Istaandii deebisaaf miti. Keef kee kana akkamiin natti nafni piraankii ajaa'ibaatiin dalage. Ati maal godhu jirta sila? Piraankii manuma keetiitti piraankii sirra Asuma dalage. biraa asuma kaameraa dhafattee biraan bira goota. Naan qudhitu garuu. Naa qudha namaafis qudhuun ni jirti bara. Anis natti nafni. Gisee ramadaanitti illee biraan kuma gisee maalitti illee biraan kuma amma yeroo illee biraan kuna fakkaata. Yeroo baay'ee piraankii sana irrattuu Ati dalagaa. biraan silaa jirtu silaa amma kana ture biraan irratti dhuftee asitti mana kanatti dalagdee wayii biraan siif ta'a. Kanaafuu gaa keef dura kanaafis qudha haa xiqqoollee taatu keefan asumatti giseen manuma keetti piraankii sirratti dalagu aniin kun nama ajaa'ibaatiin. Isa dhoyfatte sila kaameraa. Kanaafuu akkuma laaltu kun olaala asumatti hin dhoyfadhee silaa olii gadi lallaalte numa garta ture. Silaa. Kanaafuu Namummaa kee kun nama aarsu nama rifachiisu malee gaafuma kan nama wal gammachiisu hin jiraatu. Jechumaanuu yaada kee bareetiin jira bulookiin nama godheetti. Bilookiin nama godhatu uffati viidiyoo sana gadhiistee akkam godhuu deebisina. Kanaafuu hamaan rakkoo qaba reeganillee no ooma jiraatin si gaafadheetillee deebii naa kennitee kun waan rakkoo qabaatii miti kanaafuu. Duuba deebii ajaa'iba immoo wanti viidiyoo hunda dura keette gaaffii deebii wal gaafa leektanii ta'e duratti wal karaa si gaafadha wal karaa na deebisee piraankii kaameraa dho'isuu maaltu fuuldura keettu. Ellaa kanaafuu ammaan tana gaa dhiifama godhiiti. Kanaafuu ammaan tana gaa. Waan hin taane na sobsiifte akka daawwattoonni illee boodatti haarame. Amma tanaafuu gaa gama laftillee ramadaanaa tanaafuu gaa ammaan tana anis dhiifamaan siin jaa waan lafti ramadaana taatee fi atillee gaamee ammaan tana dhiifama. Dhiifama sii godhe sharxii takka. Hayyee. Yoo nuti daawwattoota bilookiin godhaa kan jedhu sababa. Ah san gizeen edii godhu san keessaa baasuun qaba jechuudha. Yoo akka sababa. Anillee wanni inni daawwattoota biraan gahuu barbaade sanuma waan taateef. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya gaa anaa qo'ee anaa sirratti hima daawwattoota keenya gaa isiilleen anaatu dogongora isii godhe malee anaatu karan Isiitu karaa kanarra na gaafate. Anaatu dogongora naqe malee daawwattoota keenya akkumaan duraan isiniin jee akkumaan yeroon dura kan prankii isii irratti dalaguu deemu isinii hime akkumaan yeroo san isiniin jee beekaatiin dogongora naqaan isiniin jee anumaatu gartee osoo hin deemuu dirqiidha namni dhiiraa tokko je'eenii si jararaa maarree je'eenii anumaa dirqiidhaan Dirqama yoo dirqama akka natti haasa'uu isiin qabdaa gartee jedhee jira. Namni hundi akkasuma isin Ee bara anuu sirraatti himutti hin jira daawwattootatti maaliif ati khalaas anuu sirraatti himutti hin jira dhiisi kaattiin hima akkasii bakka daawwattoota keenya khalaas anaa dirqiidhaan naqee khalaas dhumatti dubbiin tanuma khalaas hunoo akkasi atilleen hunoo khalaas dhiifamni dhiifama jiin akkasii gootee jirti dhiifama gaa daawwattoota keenya gaa hanga asittiin hojii turuu keessaniifis galatoomaadha gamanumaan gaa hanga viidiyoo biraatti godhatti chaanu turtiin keessan kan nagaa ta'u. Sii fi sii gidduu haqiiqatti wanni jiru maali? Maaluma siree qonna dubbaatu. Abdi micoota na jaalattee jirta. Akka warra sheexanaati. Sii ibidda kara ibiddaa deemu akkanumatti hin si dhiisa. Namni hojii ofiitiin dalagaa ofiitiin jannata seenu hin jiru addunyaa kanarra. Yoo nabiyyoota taate nabiyyoota duraanii san taate. Ah, akkana wayin aalima sisee duraan silaan akkanatti aalimni sisee dhufeetiin kitaaba si jala qabadha akka irra naa baatu.